Galanni kan Rabbiitii kan ibsinuuf kanne, alhamdulillah jenna irra deddeebinee. Boonaa qaccee gurbaa kan ifu alaalaa, iimaanaan faayamee akka tolu laalaa. Kan taa'u mul'atu deemullee ni tolaa, shayxaanni uggaa arge dafeen managgalaa. Da'awaan sheekha keenyaa siyaamti halaalaa, bashaasha namaati kanaaf namat tolaa. Bareeffatee deemaa haalaa fi amala argaan sheekha keenyaa wallaahi namat tolaa. Fuula kana tolaa uggaa koflu laalaa, kan ari'u qabu cahus bahu jalaa. Dardara qacalee jaba akka sibiilaa, sheekni keenya nama kan moo'uun jaalalaa. Wanni isa rakku ganamaaf galgala namni haa baratu tana jechaa oolaa. Wallaahi kaayyoon isaa balleeysuu wallaala, takkaan irra buusaaf aammiin jeyna jalaa. Sheekha maatii wajjin horaa turaa bulaa, sheekha maatii wajjin horaa turaa bulaa. Gandi keenya miyaayi wallaahi carraa qabna, nama akkanaa arkachuu safaaxaan seenaa. Qomootoo ganda koo kottaarraa barannaa, ilmii sheekni qabu kottaarraa buufannaa. Nutis insha Allah akka isaanii taanaa, wallaala kanarraa gaaf tokko ni baanaa. Kottaa ganda kiyya ilmii irraa barannaa, kottaa ganda kiyya ilmii irraa barannaa. Guyyaa as dhufeerraa ilmii dhanuuf dhaama, baradhaa baradhaa jajjabeessee himaa. Duba maaliif dinnee karaa biraa yaana? Daandii sirrii dhiifnee maaliif kaan filanna? Beekumsa lakkifnee maaliif doomaa taana? Tana gaaffiin tantoo ta sheekaatis tanaa. Ganda kan kuumiyaayi wal malee maal qabna? Sagantaa baafadhu kottu ilmii barannaa, jireenya wallaalaa diiniin keeysaa baanaa, jireenya wallaalaa diiniin keeysaa baanaa. Abshiir sheekha keenya waliini barannaa, insha Allah nutiis akka keeni taana. Diin islaam barannee dhaloota barsiifnaa, gaafa tokko nutiis sheekhanuma taana, gaafa tokko nutiis sheekhanuma taana. Ammaan naaf gahaa dhaabuuf yaa jamaa, Sheekh Ahmad Siraaj koo yaa urjii ahlamaa, umrii naaf dheeradhu turi waggaa 1000, Rabbiin siif haa guutu niyyaa tee hundumaa. Asii achin dabruuf dhaaphe anis amma, yoonii fi nan beeynees muraadiin ja'ama. Sabni koo Oromoo, amantaan koo Islaama, an naannoo Harari jireenyis achuma, gandi koos miyaayi carrishaalawamma. Yooniin dogongorees naaf godhaa dhiifama. Waan na caqastaniif hedduu galatoomaa, waan na dhaggeeffattaniif baay'ee galatoomaa.